يوكا إني يو تقبائك البيسات ديب ودندا فايو نور جبسي وانت جبس أتين كامتان أكرمنا شكانو لينا لا ماني يروهم شوفامو قبا ماني يرو يرو نمي تكو السيني قديبو ماني شوفامو قبا السيني اللي نوركا بنا يوسف كان غارتي درارا ميغا كيسا بأي قبيتين فاو إيسا قبتا خمنا هجا قلتنا ركو ميغا كيسا بأي غارتنا أكتي في ديني بي فايو فاقو دارفتي برد فاقو دارفتو ما قران قبيب يفرنجي دا يوسف سيوجين بيو نياتي واميكا تأي غارتنا كيسا تباتي سيفيدي asitti jechuudha akkati qalbiitti deebitu akkati nama taatu si godhe waan baay'ee sitti ta'ee bar ayya Yusuf akka hoona nakamtee fayyada dhaggeeffadhu yeroo inni amma laabee jiru kanatti yeroo inni cuftanii moo nabirateetta ankobaati wayin nama jeese biyya beekaa ulaana cuftanii fa dhaggeeffadhu yeroo inni amma laafatee jiru kanatti si eeguun dirqama achii ka'ee si dhabataanaan ishee fidaanuun jedha hayyee eessaa fiduu dandeenya yookaan isintu deebi'ee natti deebi'ee namiidhaara jedhee nutti ka'uu danda'a. Ani sinumti nakkaatan Yusuf dhukkubsate isinirraan deemoo akkas taanaan dhugaa'e. Eessa deema? An duraanu Yusuf bakka deemtu tokko iyyuu hin qabdu ati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkam nagaa jirtu kabajamtoota fi hordoftoota keenya isin jecha akkuma agartan kunoo hanga ammaattuyyuu wanni itti las jedhan jiru jechuudha Yusufiini. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota fi hordoftoota keenya nagaa keenya bakka jirtan maratti isinitti dhaammanneerra. Egaa haala deemsa keenya hundumaa argaa jirtu rabbiin nuuf kadhadhaa qofan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jira jirtu isin jecha kabajamtoota fi hordoftoota daawwattoota keenya akkuma beektan kinoo yeroo hedduu garuu isinirraa badeetiin ture jechuudhaan illee yeroo takka malee biizii ta'eetiin isinirraa badee immoo har'a deebi'uu dhufee jira maaliin deebi'uu jettan naasuudhaan dhufee yeroo dhufetti awwaala viidiyoo dura irratti salaamtallee isin hin gaafannee daawwattoota keenya rifaaduudhaan dhufe jechuudha. Yuusufiin kun akkuma gartaan rakkoon tinya takka yoo gammanni dhuftee gadadoon keenya numatti deebi'aa jechuudha. Nuti rakkoo gadadoo sana keessa inshaallah gaafa rabbiin nu baasan numa baana garuu ammaaf abdii hin murru jechuudha daawwattoota keenya kun akkuma gartaan Yuusufiin akka duraan isinti itti deebitee jirti jechuudha. Garuu ta duraan irra hamtuu na fakkaatti utuu maaliifu osoo qoflee taphatuu dhiini afaaniin funyaan hin dacha'ee jedhanii naaf hin birallee hin turre jechuudha daawwattoota keenya. Ammaas immoo kun akkuma gartaan sibiila akkasii jechuudha daawwattoota keenya du'aayi nu garaadhaa isin jedha kun Yuusufiin ni gartanii rabbiin haa fayyisu ammaaf immoo Suleymaan deemee heetkisan bira dhagee dawaa san fidee haadhufuu jechuudha daawwattoota keenya dawaa isaa mee waan ishee inni jedhu hin beekne ganaa waan ishee inni jedhu iyyuu adda baafannaa jechuudha daawwattoota keenya rifeensa irratti goonee fi jechuu jiranii jechuudha daawwattoota keenya rifeensa gaafa Abdallaa fi Faawon irraa murteen ni beektan maqaan irraan kaana Yusuf akkamittiin Faawon qabaati. Egaa akkuma agartanii Yusufiin kun dadhabneetiin bishaan ofirra gaggabsineetiin taa'u jira jechuudha. Osoo mootu gaggabsuu baanne inni hin dandeenyu qabu maaliif jennaan ni beektanii humna isaallee dadhabneetiin bishaan quraanaatiin ofirra gaggabsinee taa'u jira. Akkasuma mootiyyuu anamma hin taa'u hin deema sheeka bira dhaqeetiin waan inni jedhe kana guutuu sheetichatti himee waan sheetichi naa kennu viidiyoo irratti illee isin agarsiisa akkuma dhufeeni isiniin jedha inshaallah akka inni fayyullee du'aayii nu godha isiniin jedha anamma hin taa'u jedha keeraa. Isin mootiyyuu akka isin harkaan kaan bishaan quraanaatti naqaa adda dhumeen ka'u gaggabsa maaliif jennaanin isin harkaa beennaanin qabuu hin dandeenyu booda hiikkateen ammallee sibiila kana hiikkateennaanin namni kan hiiruu hin danda'u Yusuf inni beektanii sibiila hanga fedhe haa nyaanne qabuu dadhabnee saneeku sibiila haa miidhu malee irraallee hiikina gara nyaatu malee qarranii akkasitti anin deemate inshaallah akka dafeetiin dhufa mootiyyuu sheechifee dhaqee waan inni haase kana guutuutti hima waan inni haa kennin dhokadheetumaan gartee fidee qoricha jajjabaa nuu kennaa jedhiin qoricha amma dhaggeeffadhu warri kaan lallaafaadha inni garuu nutti jabaata waan ta'eef qoricha jajjabaa nuuf kennaa jedhi sheeka gaafadhu jajjabaa kan qabutti jedhi mallaqa gafadhallee nu haa gaafatu amma ishee Yusufmaan nu haa fayyu malee ka qaama dhiqatanillee ka garatti dhuganillee maan ta'an waan fedhe iyyuu haa ta'u fideetiin dhufa hanga san isin mootiyyuu jabaadhaan sirriitti eegaa. Hayyee nagaan deemi deebi'u rabbi nagaan si haa deebisu egaan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkuma argaa jirtan jechuudha. Egaa yeroo kamiyyuu harka laannee sin beennu harka sin laannu itti dhumanna malee mana siirii immoo hin deemnu. Rabbitti amanna quraana rabbitti amanna malee mana siirii deemnee siirii of hin gargaarsisnu jechuudha. Yoo haga fedhe nu dhukkube yoo haga fedhe miidhamne illee
yoo haga fedhan nu dararan hirkoon keenya rabbiin tokkicha qofa mana siirii deemnee rabbitti shaarraqnee of hin balleessinu kanaan amma erga kunootii faayoon fayyite jennee gammachuu argannee keessi keenya boqonnaa xiqqoo nu argatee jedhetti immoo kunoo inni kaleessa nu wajjin rakkataa ture inni nutti dadhabaa ture kunoo rakkoo hamaa keessa seenee akkuma argaa jirtan jechuudha afaan isaatiin dhiinni keessaa deebi'ee haala rakkisaa keessa jira akkasumas immoo warroota kanaan dura jechuudha gumnee geggeessineerra dawaadhaan geggeessineerra jennee nuti tasgabboofne jennee gammadaa jirrutu itti deebinee amma immoo isa qabnee jedhan egaa akkuma beektan tooftaa dhaban jechuudha tooftaa ittiin nu injifatan yoo dhaban faayoo keessaa erga gara galaniiti gara Yuusufitti deebi'anii amma immoo Yuusufin nu harkaa qabanii inni immoo akkuma beektan jechuudha asii nu harkaa ba'a taanaan illee jechuudha adeemsa hin taane deemuu danda'a eessa akka jarri geessan maal akka jarri godhan beekuu hin dandeenyu kanaaf rabbiin nuuf kadhadhaa isiniin jenna du'aa'ii keessaniin nu faana ta'aa isiniin jenna hordoftoota keenya. Akkasii jechuudha wantoota keenya kun waan jiru maggeenu isiniif himee ture Suleymaan illee rabbiin karaa nagaa ofii haa deebisu du'aa'ii nu godhaa isin irra daawwattoota keenya makkee maasucho itti kaanaan inni fixa akka duraan Suleymaan ture giraatee hin qabu makkee hin qabna haga dandeenyu hin qabna bar miila isaa hidhuu daganne malee maggeen sibiila kanatu miidhaan shakkuu jira bar lakki dhiisa miidhama sanaa wayyaa bar Yuusuf nu harka dhaggeeffadhu nu harkaa ba'ee jennaatti fayyaa isaa dhabuu dandeenya. La harka inni hiite isaa. Harki isaa waa tokkoyyuu hin ta'u hin fayya. Amma rakkisaan dhaggeeffadhu sammuudha. Rakkoon isaa sammuudha. Inni kan harkaa madaan hin qooran fayya osuma madaa'eetiyyuu harki isaa. Innumtiyyuu madaan sodaatu. Innumtiyyuu madaan sodaatu dhaggeeffadhu. Maaltu cabsa hin cabsu. Sibiila hin gartuu. Faayoon guyyaa meeqa ittiin hidhamaa turte takkaa cabdee beekti. Faayoo utaal tiiree maggee. Hin sodaattii teetti. La akkasumatti haa ta'u haga dawaan dhufee dawaa itti goonee tasgabbeessinee kaanee erga inni of baruuf jedhee yoo rabbi nu gargaare sana booda irraa banna. Kanan ta'u taanaan amma akkanatti banna taanaan booda teenyee yaaduma boo'uudha malee arguu hin dandeenyu nu harkaa baay'inaan arguu hin dandeenyu. Ulaa qollofaree. Ulaa eessa? Alaatiin sanallee gabbee. Yoo qollofte hoo? Ulfii si harkaa fuudhee bana. Hin awwaal. Harka isaa kana baafatee jira taanaan ittiin qabuu hin dandeenyu keeriyyaa hin qoosi. Asii gadi ba'ee jennaan immoo waan isa mudatu hin beeknu yookaan uummata arabaa kanaan wal loluu danda'a bar rakkoo biraa nutti fiduu danda'a. Isaa dhugaadha maggee. Kanaafuu amma yoo harka isaa hidhamee taa'e harki isaa yoo madaa'eyyuu inuma qoora. Waan bira damma fa'aa binneerra keenyaaf akka inni dafee fayyutti harki isaa osuma madaa'e. Garuu rakkoon amma sammuudha. Sammuu isaa yaalamee ka'ee bakka biraa yoo miidhameeyyuu ni fayya. Garuu sammuu isaa kana jechuudha kan jarri siriitti godhan kana dawaan kan irra ka'amuu fi gosa isaatti itti himeen ture Suleemanitti akkuma inni amma jedhaa jiru inni hundumaayyuu nan gaafadhaa jedha. Amma yoo inni sana fidee dhufe isarra ka'amurra keenya isa garaatti obaafamoo baasnee isanni ittiin dhiqatullee hundumaayyuu ittiin dhiqnee uffata isaa guutuullee irraa jijjiirree yoo rabbi sanuu qulqulleesse sana booda yoo irraa hiikames tasgabbaa'ee akka inni nuu jiraatu rabbi irraa abdii qabna. Yoo kanan taane keeriyyaa amma akkasitti nu harkaa ba'ee jennaan namni wallaansoo ittiin qabu hin jiru gadi ba'ee jennaan immoo lubbuun isaayyuu miidhamuu danda'a. Uummanni biyya kanaa kilaashii hidhatee deema tokko tokkoon mana isaa keessatti kilaashii qaba. Kilaashii baadhatanii deeman yoo inni ka'ee ol utaalee nama tokko waa godhee jedhe abidda sanaan rukutuu danda'u. Kanarra immoo nu wajjin rakkatee nu wajjin hidhamee nu wajjin as keessatti akka ta'ee kanaan egaa amma jechuudha beektee jabaannee Suleemaniinis rabbi nagaan achiin ga'ee nuuf haa deebisu yoo Suleeman dafee dawaa kana nuuf fidee dhufe dafnee dawaa kanatti goonee yookaan inni iyyuu tasgabbaa'ee qalbii isaatti deebi'uu danda'a. Faayoo nurraa jabeessi waan sana. Achiin kaantaan akka manna shakkaan oolina. La manni yeroo cufamuu qaba manni yeroo namni tokko ol seenee gadi ba'u manni cufamuu qaba. Iseen illee nu harkaa bannaa Yuusuf kan gaaratti dararaa meeqa keessa ba'ee gabbeetiin dhufaawu. Eessa gabbata Mana eegaa oltanan. rakkoo meeqa keessa ba'ee gaara sana akkatti fidee ni beeku. Faayoo fagoodhaa dhuftee baratti. Fagoodha dhufutumaa garaan gabbee biyya faranjiidhaa afaan Yuusuf si wajjin biyyoo nyaatee waa meeqa ta'ee gaara sana keessaa si baasee si fidee asitti jechuudha akkati qalbiitti deebitu akkati nama taatu si godhee waan baay'ee sitti ta'ee bar. Ayyee Yuusuf akka oonan akkamtee fayyada. Dhaggeeffadhu yeroo inni amma laafee jiru kanatti yeroo inni cuftanii moo? Na bira teetta.
Anko baati wayin nama jese biya be khawlana tuftani ba. dhaggeeffadhu yeroo inni amma laaffatee jiru kanatti si eeguun dirqama achii ka'ee si dhabataanaan ishee fidaanuun jedha hayyee eessaa fiduu dandeenya yookaan isintu deebi'ee natti deebi'ee na miidhaara jedhee nutti ka'uu danda'a. Ani sinumti nakkaatan Yusuf dhukkubsate isinirraan deemoo akkas taanaan dhugaa. Eessa deem? An duraanu Yusuf bakka deem tokko iyyuu hin qabdu ati taa callis. Eessa deem? Eessa beektu? Atiin nakkaatee roobatti gararra nan tumne. Liinattiin si kan yoo hin deemate argaa tokko liinaa amma dabale yaa. Hunda kuliinaa bira. Dhaggeeffadhu. Ayyee duba isin natti callisitaa nama tokkotti isin kenninu dhaggeeffadhu nama tokkotti isin kenninu callisitaa yoo ta'u baate garuu liinaan konkolaataadhaan haga manaa dhuftee haga ulaa duraa dhuftee asitti tifochuu dandeessu. Liinaan na fuudhuu hin dandeessu achiitu jirani maan isin akkana nan jettu. Akkamiin hin dhufti. An Yusuf hombicha na rifate malee isin nuti anu wakkaatanii baraan isin. Sayyee aga Yusuf fayyu. Yusuf maan afayyu isin ni madde isin. Itti himataa Yusuf. Inni himattaa fayyu ayyee du'aa godhiif akka rabbi isa fayyisu gaafa inni fayyaataatti deebi'ee itti himatta. Rabbi isaa. Garuu inni ammoo ofiisaatiif iyyuu rakkoo keessa jira. Kanas immoo kan inni ta'eefi kaleessa gaafa wallaansoo si waliin qabaa ture wallaansoo namoota sibira jiran waliin qabaa ture gaafa san siiriin akkasitti godhame. Deengadda kanti keessaa qulqulleessineerra jennu har'a amma kun as keessaa dubbataa jira. Waa'ee siiriin natti naaseenaa fi buuqaamna kiyyenna. Kanaaf iyyuu jechuudha. Si galee. Waan itti aane natti naaseenaa. Waan tokko iyyuu waan sitti taasisu hin qabnu. Lakkattuu natti. Faayoo bishaan achi bishaan jabeessi. Jabeessa bishaan nuu qaba. Of beekuu deeman ta'aa dawaan osoo itti godhe amma dawaan sun dhufutti Ani maali kana kubbaraafan? qulqullaa'uu hin danda'u. Maggee Yusuf hin beektu. Maali maggeen? Maggeen maali? Eenyu dubbataa jiru yuutuubiin beeksisa. Hiriya. Iddoo miti gara kan dubbataa jiru. Dawaa dabalaa amma Suleeman dhufutti. Aga Suleeman dhufutti.